بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan keenya, viidiyoon kun nama dallansuu heddummaatu, nama aaru, nama wayta aare waan lafaa ol fuudhe namarraa hin qabne jira. Booka akkanaan namatti buusu jechuudha, ka lubbuu namaa baasutu jira. Dawaa ajaa'ibaa ka mana yaalaa kamuu dhayxeetiniin ammootu argachuu hin dandeenye, ka Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi namni aaru, namni dallanu itti haa fayyadamu jedhaniitinii waggaa 1444 dura nuu himan siif hima. Yaa nama aaru, yaa nama dallanu, gaafa tokko Suleymaan binu Surad jedhanii, saxaabaa Rasuulaati. كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم, Rasuula wajjiin taa'aa jedhe. Saxaabaan biroollee bira jiranii Rasuula wajjiin teennaa jedhe. Namni lamaa wal arrabsanii jedhe, arrabaan dhukkee walirraa kaase. Namni lamaa tokko wayta kun arraba itti heddummeesseetiniin jedhe, احمر وجهه وانتفخت أوداجه jedhan. Abbo, fuulli isaa kun diimatee ijji diddi. Wayta jara wal arrabsu akkanatti walitti dallanee, namticha ijji barbada taate kana wayta argan, Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. الرسول صلى الله عليه وسلم ani jecha wahii beeka, osoo namtichi akkanatti aaree ijji diddiimattee hiddi keessaa irraa hiddi isaa yaa'e kuni jecha tana osoo jedhe, aariin amma isatti jiru kuni isarraa gala jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. لو قال maal nutti himuu edda? Maaluma wannummaan aarii namarraa galchuu? Ani wayta jaartii itti aareetiin hin jedhe akka itti dhahe laalladhu. Namni gariin nama akkanaan dhahee si ajjeese nuti jira. Wara akkana, wallaahi, akkanaan dhahee gara si galcheedhaan kadistii irraan gara galchutu jira wayta aare jaartii jechuu. Rasuulli maal jedhan? Jecha osoo inni jedhe aariin tun irraa galtu beekaa jedhan. Jechi suni maa inni beeyta? لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jecha jedhamu kana osoo jedhee namtichi kuni, لذهب منه ما يجد, dallansuun isatti jiru kun isarraa deema, isa gadi dhiisa jedhan jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, nama aarii heddummeessitu, nama wayta aare waan dubbatu hin beeyne, mee wayta dallante, wayta aarteetiin hin jette أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhi. Haqaan, qulqullinaan, sidqiidhaan, jechi kun jecha dhugaati, jecha Rasuula kennaati. Akkuma isaan jedhan kana aarii namarraa balleessa jette, qalbii qulqulluu yoo jette, akkuma Rasuulli himan kanatti agarta, dallansuun aarii waytuma san sirraa baddi jechuudha. Maaliif jennaaniin, wayta aariitiin hin jedhe namni waa hedduu balleessa, booda hin nadaamaya. Gaaf tokko namni wahii Rasuulatti dhufee na gorsimee jedheen. Rasuulli kenna kennama addaa qaban, hin boonan, uf ol hin fuudhan, xiqqaan tuffatan, guddaa hin tuffatan. Mee na gorsaa, maan naa dhaamtanii jedheen. لا تغضب, hin aarin jedhanii. Tole, ammallee mee naa dhaamaa jedheen. Ammallee لا تغضب, hin aarin. Yeroo sadi فردد مرارا, Rasuulli itti deddeebi'an, abboo, akka hin aar, akka hin dallan, dallansuu liqimsi. Namni wayita aariitiin jedhe waa hedduu barreessa. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه amala isaanii keessatti hin aaran, aariin heddummaatan. Yoo ammootu daangaan Rabbii cabxe qofa aaran malee homa arganiif hin aaran. Namni yoo aareetiin hin jedhe, aarii yoo heddummaate, coggaarraa godhata. Yoo coggaarraa godhateetiin hin jedhe, addunyaa kanarraa iyyuu deeme. Tokkotu nama ajaa'ibaati, nama gaasaraa kana keessatti nama yeroo hedduu lola heddummaatu beeytanii, aarii heddummaata. Mana yaalaa dhaqe. Mana yaalaa dhaqeetiin jennaaniin dhiiga laalanii olii gadi wayta oofan, dhiigan qabduu jedhanii. Doktorichi dhiigan qabduu jedheen. Duuten jettuure, duuten jettuure, abboo, dhiiga yoon qabaatin duuten jettuure, maaltu narra hafe? Doktorichi achumatti dhiisee, duuten jettuure, maal jedhani, ka dhiiga wayituu hin qabne jireenya maal qaba jedheeni ofirraa itti dhiisee nagaan galee hoolaa takkitti qalate jechuudha. Inni haga har'aatti ammootu idmeen hin jira. Ajaa'iba, warri ammootu gaafas hoolaa isatti qale sun hin jiru jechuudha. Kanaaf aariin hin heddummaatina. Dawaan aarii ammootu isuma kana, kama Rasuulli sii dhaaman kana itti fayyadama.